nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Dogoggora nu haa oolchu. Beeka nu haa qajeelchu. Ayyaana baranaa kanallee ayyaana injifannoo nu haa godhu. Ayyaanni kun ayyaanni baranaa kun ayyaana gadda dabarre kan bara dhufu kan gammachuu nu haa ta'u. Kan bilisummaa nu haa ta'u. Kan waliin lollee waliin tumsinee waliin injifannu nu haa godhu. Ilmaan Oromoo tokko haa godhu. Ilmaan Oromoo tokkummaadhaan kan waliin du'an haa godhu. Garaagarummaan keenya bira tokkummaan keenya haa lalisu. Oromoon yaa guddatu. Oromoon saba guddaadha. Saba guddaa kun biyya lafaatti haa beekamu. Dhiiga ilmaan Oromooti haa beekamu. Dhiigni ilmaan Oromoo dhiiga saba keenyati. Dhiigni saba keenya urfatti gannamee nafin. Yaa Rabbi nu wajjin ta'i. Gadaan kuufaa qabbin.